بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، آله وأصحابه أجمعين. Nageenyi Rabbii bakka jirtanitti ulfinni Rabbiiti wajjin isinirraa haa jiraatu. Ulfaadhaa, kabajamaa. Sagantaan har'aa du'aa'un min dahab, Rabbi kadhaa ziqaa yookii meetatti lakkaa'amu wahii dubban. Ulamaa salafaa, ulamaani sun Alhasan Albasrii, Hasan Albasrii jedhama, ka harka sahaabaa yookii Ummi Salama irratti guddate. Kanaaf Hasan Albasritu Hajjaaji wajjiin seenaa bareeda isaa dalage. Hajjaaj jechuun daanyaa Islaamaa ka ifii zaalimaati. Nama toltuu fi hamtuun isaa wal qixxoofti jedha biyyi. Kanaaf akki inni tahe, Hajjaajii kanatu fooqii isaa bareeda isaa ijaaree, eega ijaaree warra paarlaamaa keessa jiruu fi warra naannoo sanii, qotee bulaa fi caalima, xaalibaa, caaqilaa tokkon hambifne, eebba fooqii kanatti narraan hafinaa jedheedha. Namni marri wayta dhufe taa'anii bootaa qabatan, fooqii isaa kana faarsutti seena. Namni marruu adada carraa argatu, daanya akkanaa, fooqii akkanaa, biyya akkanaa, ka akkanaa jedhee dubbatu seenee asoo deeman, macarrasha irratti carraan Hasan Albasrii caalima guddaa kanarra dhufe. Caalimni guddaan kun faarsuu dhiisee waan isaa dubbatutti seeneedha. Maal jedhe wayta dubbate? Qad akhadha Allahu rajulan faasiqan a'zama min haadha. Rabbiin daanya badaa ka kanarra badaa, inni Fir'oowna, Rabbiin balleesse kanallee balleessuun dadhabu jedhe. Ima argee mana fokkataa ka haga mana kanaa fokkataan agarree jedhe. Manallee waytatti seene, namnillee ima badaa, haga nama badaa akka Hajjaajii kanaan agarre jedhee faaruu isaa dhiisee arrabsuutti seeneedha. Kanaaf wayta eebbi addaan geeffamee, du'aa'iin addaan geeffame, Hasan Albasriillee mana isaa gale, namni kunillee gara mana ifii deebi'e. Wayta kana Hajjaaj aaree, yoo biyyi addaan faca'e Hasan Albasrii san naa waamaa jedhee itti ergateedhaan. Rabbii waliin jiraatuun haga nama fayyadun agartaa. Kanaaf Hasan Albasrii waytuma kana rifatee, akka Hajjaaj jecha isaa awwalaa saniif aare hubatee, meeshaa isaa waan adda addaa qopheeffatee, uffata haga du'aatiin bahu waan adda addaa shittoo godhatee ka'e jedhan. Hajjaajilleen achii ajjeesuu barbaade waan ta'eef, nama isa tumee ajjeesu wajjiin, waan irratti ajjeesu kal'oo wajjiin qaata masaraa mootummaa keessa qopheessee waan maraa eegaa jiraa jedhan. Kanaaf Hasan Albasrii wayta dhufe, waytuma nama ajjeesu san ka seeyfii waan adda addaa harka qabatee dhaabatuu fi Hajjaaji wayta arge, harraka shafatayhi, hidhii isaa xiqqoma sochooseedha. Kanaaf Hajjaaj wayta arge rifatee dafee ol dhaabatee, haa hunaa yaa Abaa Sa'iidin, asin taa'a yaa Abbaa Sa'iid, kuniyaa isaati, asiin taa'a, asiin taa'a. Asoo asiin taa'a jedhu, haga kursii ifiirraa irraa bu'ee kursirra teessisee, eegasii amrii ummataattu nu dhibe, qaata sodaa isaa Rabbi itti buuse. Amrii ummataattu nu dhibe, waan akkanaa, waan akkanaattu nu dhibe, tana fa'an nu dhibe, isin maal jettaniin jechuu kanatti seeneedha. Kanaaf Hasan Albasriin guutuu isaa jawaabee fi asoo takka irraa hambisin. Wayta inni gala ka'ee, waan adda addaa shittoo kenneefi, uffata isaanii urgeessee, eeganaa duuba gala, nagayaan gala, namni isin tuqe akka waan na tuqeeti jedhee qajeelcheedhan. Kanaaf wayta inni gabbahe, namni wahii argee, reefu wayta seentu hidhii sochoosuu kee arge, maal jettee jennaan, beeytaa, du'aayii gabaabama jedhee, waan guddaa miti. اللهم اجعل نقمته بردا وسلاما علي كما جعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم. يا ربي، إبراهيم الرت إبد أكست أوسن danfaasan ibidda kee bishaan keetiin dhaamsitee qabbaneessite. Dallansuu namicha kanaallee yaa Rabbi narratti laaffisi jedhee Rabbii kiyya kadhadhee. Wama kana malee wanni bidhaa an jedheen jiru jedheen jechuudha. Kanaaf Hasan Albasriin zaalima takkaa seeyfiin Hajjaaj nama tokkotti ol fuudhee kad hin deebi'in, aalima gugurdaa akka Ibn Umar, akka eeganaa duuba Abdullah ibn Zubeyri, akka Sa'iid ibn Jubeyri, nama akkanaa kanneen gugurdaayyuu ka fixe Rabbi sababa du'aa isaatiif kadhate. Faayidaan qissaa kanarraa fuunu. Laa takhaf min dhii sulxaanin maa daama sulxaanullaahi wa malkuhu laa yazuulu jedhe. Daanyaa fedhe guddaa fedhe ta'ee irraan sodaatin, daanyaa sanii ol daanyaa ati itti amante Rabbi jira. Waan Rabbi jiruun eega Rabbi jiraate daanyama fedherraa nama fedherraan sodaatin jechuu seenaa kanarraa fudhannaa. Kanaaf ulfaadhaa kabajamaa, nageenni Rabbi isinirra haa jiraatu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.